هاي بقرطة سا لكن أركون أكا تربو في الأرجل كي كم تجمعها أيه الدبافة وربادة نيو تبرة السني قرطامي إيه نرك النيو سنن إيه nama dheeraa fi namni gabaabaa liyyunnati isaanii beektaa garuu maal hin beektu amma fakkeenyaaf amma dubartii ibsaan fakkeenyaaf dubartii dheertuu isii yoo fuudhe jechuudha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا لا إبسان ميتي نما برا أما وسامة ها نمتي إيسين دلومتي أنا دلوم بر أنا لا لكم جولتي كب جاغنا ما كركر لا ربي واهون ده ما دور كتوم لا دوبرتي جواب دو تنا دولتي جواب دو في دولتي إيرتو لالمي دولتي إيرتو مودين جتة بق أكنا جتة جتة جارتي بس جارسي رفول جواب دو بق جواب دو نين من دلهم تو أغنم فوا بلي تو كا من هنس كا إننا إيسا دلوما وسوني سين دلومين so أكذي جتشو dubartii eertuun kan jettee yaa dhugaa keeti. Taasi dulloota maarkitee dulloota dhedheeraa fi dulloota gaggabaabaa laalmee. Kamtu irra humna qaba kamtu irra waa hojjetu. Gabaabaatu hojjetu. Kan gabaabaatu hojjetu. Gabaabtuun bar hojiin daleeti mana xareeti bu'aa bakka dhedheertuun tun bakka. Sila hoggaa jaan kun aboobii kana dhufte hoo? Akka biyya kana dhufe osoo hin taane okkoleetiin jiru san irraa wal dhabneetuma waa'ee ma jidduu kiyyaa fi mucaa jiru san irra wal lollee. Faazariin ani faazarii bilbileetiin nikaan ayii kennaan hin dinne faazariin anammoo sheeka gaafadhee sihii keessaatiin nikaan isaanii kuttii naan jedhan. Jaarsi hin jaarsi sihii kennaati yoo ati ilmootii yaamiti naan jennaan aduu abbaa kiyyaa miti hin jedheen akkanumatti. Ilmootii abbaa kiyyaa miti hin jedheen kanas kana booda sirtii kiyyaatti hin dawaliin naan jedhe haa yaa wakeen jedhee. Bilookii waggaa tokkoof na godhee ture. Dura waggaa takka addaan hammaannee walitti deebinu. Ammallee deebisatuma bilook na godhe. Bilook na gonaan okkeen jedhee anillee rumaan deebisee bilook godhee itti dhiise. Qaxxi jedhee waggaa jaateen. Guyyaa takka. Akkamii araaramtaa? Maati fakkeenya gulmaa galatti homa zarii xiyya taate hunda cufe. Homa zarii xiyya taate hunda. Miidiyaa raanii uttaala ni kolfa ni taphadha. Mallaqattii xiyyataa hafteetiin jette harkatti ni qabadha. Amma fidee korojoo godhachuu eegale. Durri kana booda illee ittiin ergu isatti as garagalee hin ergu amma naannoo waggaa torbaa geenne waggaa torba kana keessa ilaali kan akkaawuntii irraa birrii takka hin qabu. San irraa tadee deebi'an akkasitti hojii hambaa hojjeta akkasitti cinqaa isaanii istireesii isaanii. Amma as garagalee maal godhee korojoo godhachuu eegale yoo wanna shaantaa irraa kiisa wanna kukkuteetiin birratiitii adada waa fudhadhuuni shawannoo kiyya keessa kaachuu eegale. Arge ka amma uf baraa dhufe amma bilchaadde jireenya biyyaan baan na bilcheessite sii galee akka akkasumatti dalagataa dhufe akkasuma walitti qabataa dhufe wanna dhaa dhufe isaan akkasumatti addaan ammaanne tun jenne. Waggaa jaha taa'ee naannoo waggaa torbaa gaafa galu ammoo bakka itti galuudhaaf kaleen takka na dhukkubdi akka ta'ee galuu dhabee gara biyyaatitti bakka itti galu hin qabu. Eessummanti yaan erga biyyaa bahee guyyaa takka heloo jedheen hin beeku silkii isaanii hin qabu. Ammallee baay'ee walitti gadi hin buune eessummanti yaani akkumatti galuu dhabee rakkadhe. Akka ta'u dhabee isa dubbisuudhaaf gaaf duraa kakadhe. Inshaallah du'aa jiraa keetii miti du'aa kee irraa iyyuu rabbi nan dhaabin jedhee kakadhe. Inni illee rabbiin reeffa kiyya irraas hin dhaabin naan jedhe. Okay, eedumaanitti man dhiise akkasumatti taa'ee eessumni kiyya tokko ammoo kasilaa akka haadhaatitti na guddisee jedhee sababa miidiyaatiif jecha innis naan ammaati. Illikii walii qabne bakka faasadii intalaan gahaati. An akka abbaatitti ilaalu akka waan obboleessa kiyya hangafa waliin guddadheetitti ilaala faasadii. Akka waan obboleessa kiyya waliin guddadhee. Maashaallah rabbi umurii. Yoo waan takka yoo jedhe hin fixadhaa dhahee jedha ana kan fixadhu akka kiyya dubbatu. Rabbi umurii si yaadee beessu waan naan sanuma. Dhuma irratti komantiin miidiyaa kana gubbaa irratti si aarsu yookiin si aarse jira maali?
Yoo maal sin nyaanaatti? Commenti na arsitu yoo jiraatte yeroo baay'ee commenti yoo heerumtan jettu kan na arsitu. Bira gaba ittuma dhufuu deemaadha nu gaafisan. Gaafisan na biratti illee ma jirti. Ittuma sii dhufa illee. Yoo heerumta gisee jettu keessattuu dubartiin faati yeroo dhufaniiti yoo heerumta naan jedhan xishna jedha mataa kiyya keessa. Yeroo jala gasseenee commenti jala laalu ilmoota na rakkiftee tiktokii gubbatti yaa rabbii kiyya jana gahaati waan agarsiisi ilmooti yaan jettee taphoottu faana. Abbaa manaa kiyya yaa rabbii kiyya waan agarsiisi fayyadee ka isa postatu arga. Bakka Soomanuu kun garii gariitti bar nyaata nyaachuu dhabuu qofatti fakkaata isin galee. Soomana namni waa hundarra soomana isin galee. Namni keenya osuma beekuutiti Rabbi nurraa qabalu soomana akka laaftutti miti laa. Rabbi keenya nurraa qeebalee moo qeeballee nu sammuu teenya keessa nu deddeebiti. Keessummaa inni nu ji'a takkatti dhufa ji'atti waggaatti gistakka. Guyyaa idaan bula. Hootu ida hojii waan rakkoon qabu. Guyyaa idaa simbiran bula. Guyyaa idaa moo mana jaarsaaf jaartii galuun gaarii miti ka buluun gaarii miti. Baatii guutuu wal yaadanii bultullee rakkoon qabu nu biratti. Kilaasii nama naamusa qabu si galee. Malee simbiran rafu miti lafarra. Abet Aisa mam nu berbeda sih kan sasa. Wah, gue di